galata Maariyaamii kadhannaa yeroo hundaa. Mallattoo fannoo gooftaa koo Yesuus Kiristoosiin fuula koo fi qaama koo hundumaa yeroo sadii nan mallatteessaa. Waaqa tokko kan ta'an maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluutiin qulqulluu fi ulfaatu kan ta'an sadummaa Sillaasitti amanuuf kadhachuudhaan diina koo seexanaan nan ganaa. Haadha koo mana kiristaanaa kana fuuldura dhaabbadhee nan si ganaa. Kanaafis ragaan koo Maariyaamidha. Addunyaa kanattis addunyaa isa dhufuttis ishee da'oo taasifadheen. Yaa diina koo seexanaa nan si ganaa. Yaa gooftaa si galateeffannaa. Yaa gooftaa si kabajna. Yaa gooftaa si bitamna. Yaa gooftaa maqaa kee qulqulluu ni galateeffannaa. Jilbi hundumtuu kan siif sagadu siif saganna. Arrabni hundumtuu siif bitama. Waaqni waaqeffattoota, gooftaan gooftota, mootii moototaa sidha. Uumaan foonii fi lubbuu sidha. Kunoo isin yeroo kadhattan akkana jedhaa kadhadhaa jedhee qulqulluu ilmi kee kan si kadhannaa. Yaa Abbaa keenya samiiwwan irra kan jiraattu maqaan kee haa galateeffamu. Mootummaan kee haa dhufu. Eeyyamni kee samii irratti akkuma ta'e akkasumas lafa irratti haa ta'u. Nyaata keenya har'aaf nuu kenni. Yakkaa fi cubbuu keenyas nuuf dhiisi. Nuti kan nu yakkaniif akka dhiisnuufi. Yaa gooftaa qorumsatti nu hin galchiin. Hamaa irraas nu oolchi malee. Mootummaan kan keeti hoo humnis galannis bara baraan amiin. Yaa giiftii keenya dubaroo Maariyaam nagaa ergamaa Gabriel qulqulluutiin nagaa siin jenna. Yaada keen dubaroodha, foon keetiinis dubaroodha. Yaa haadha Waaqayyoo siif galanni haa ta'u. Ati dubaroota keessaa kana eebbifamtedha. Firiin gadameessa keetis kan eebbifamedha. Kennaan kan guutamte gaammadaa ayyaana qabeetti. Waaqayyoo si wajjin jira oo jaallatamaa ilma kee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irraa dhiifama nuuf kadhadhu cubbuu keenya akka nuuf dhiisuuf. Bara baraan amiin. Hundee amantaa hundumaa kan uume Waaqa tokko kan ta'e Waaqayyo Abbaatti ni amanna. Samiiwwanii fi lafa kan uume addunyaa isa mul'atuu fi hin mul'anne otoo hin uumamin dura isa wajjin kan ture ilma tokkicha Abbaa kan ta'e gooftaa keenya Yesuus Kiristoosittis ni amanna. Ifa ifarraa argame Waaqa dhugaarraa argame kan dhalatee malee kan hin uumamne. Waaqummaa isaatiin Abbaa wajjin tokko kan ta'e samii irras lafa irras kan jiru hundumtuu kan ta'e isaatiin malee homtuu kan ta'e hin jiru. Nuuf jecha fayyina keenyaaf samiiwwan irraa gadi bu'ee hojii Hafuura Qulqulluutiin qulqulleetti dubroo Maariyaam irraa nama ta'e nuuf jecha fannifame. Bara Phiilaaxoos isa biyya Phoonxiyoositti gidirame ni du'e ni awwaalame. Guyyaa sadaffaattis du'a mo'ee ka'e. Akkuma kitaabolee qulqullaa'oo keessatti barreeffame ulfinaa fi galataan gara samiiwwanitti ol ba'ee mirga abbaa isaas taa'ee lammaffaas warra jiraatuu fi du'an irratti murteessuudhaaf galataan ni dhufa. Barri mootummaa isaas dhuma hin qabu. Hafuura Qulqulluuttis ni amanna. Innis gooftaa jireenya kan nuuf kennu abbaa irraa kan ba'e abbaa fi ilma wajjin tokkichumaan ni sagannaa fi ni galateeffannas. Innis raajota irra bulee kan dubbatedha. Mana kiristaanaa tokkittii fi qulqulleettiitti hundumaa olii fi tokkummaa duukaa bu'ootaa kan taatetti ni amanna. Cubbuun kan ittiin haqamu cuuphaa tokkittiittis ni amanna. Du'aa ka'umsa warreen du'anii fi jireenya bara baraa isa dhufuu ni abdanna. Yaa Waaqayyoo isa mo'aa qulqulluu jedhamtee ni galateeffamta. Galanni kee samiiwwanii fi lafa irratti kan guutedha. Yaa Kiristoos siif sagannaa. Arjaa abbaa keessa samii wajjin fayyisaa kan ta'e Hafuura Qulqulluu wajjin siif sagannaa. Gara addunyaa kanaatti dhuftee nu fayyistee ta'oo Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluuf sagada tokkicha nan sagadaa. Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluuf sagada tokkicha nan sagadaa. Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluuf sagada tokkicha nan sagadaa. Tokko yommuu ta'an sadii yommuu ta'an tokko qaamaan sadii yommuu ta'an waaqummaadhaan tokko kan ta'aniif nan sagadaa. Deessuu Waaqa kan taate giiftii keenya dubaroo Maariyaamiifis nan sagadaa. Dhiiga kabajamaadhaan kan qulqullaa'e fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiifis nan sagadaa. Fannoon isaa humna keenya, fannoon jabina keenya, fannoon beenyaa keenya,
fannoon fayyina lubbuu keenyaati. Warri Ayihudii isa gananii nuti garuu itti amanne, warri itti amannes humna fannichaan fayyineerra. Abbaaf galanni haa ta'u, Ilmaaf galanni haa ta'u, Hafuura Qulqulluufis galanni haa ta'u. Abbaaf galanni haa ta'u, Ilmaaf galanni haa ta'u, Hafuura Qulqulluufis galanni haa ta'u. Abbaaf galanni haa ta'u, Ilmaaf galanni haa ta'u, Hafuura Qulqulluufis galanni haa ta'u. Deessuu Waaqaa Dubroo Maariyaamiifis galanni haa ta'u. Fannoo Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiifis galanni haa ta'u. Kiristoos ifama isaatiin nu haa yaadatu. Dhufaatii isaa lammaffaattis nu hin qaanessiini. Maqaa isaa akka galateeffannuuf nu haa dammaqsu. Isa waaqeffachuuttis nu haa cimsu. Yaa giiftii keenya kadhannaa keenya gara Waaqayyootti ol nuuf baasi. Cubbuu keenyaafis dhiifama nuuf kennisiisi. Teessoo Gooftaa keenya fuuldurattis kadhannaa keenya nu dhiyeessi. Nyaata kanaa kan nu nyaachise dhiifamni isaa bara baraanidha. Xoofoo kanaas kan nu obaase dhiifamni isaa bara baraanidha. Nyaataa fi uffata keenya kan nuuf qopheesse dhiifamni isaa bara baraanidha. Cubbuu keenya hundumaas kan nuuf obse dhiifamni isaa bara baraanidha. Qulqulluu foonsaa fi kabajamaa dhiiga isaa kan nuuf kenne dhiifamni isaa bara baraanidha. Hanga yeroo kanaattis kan nu ga'e Waaqayyo guddichaaf galataa fi ulfina galchinaa fi deessuu isaa kan taate dubroo fi ulfaataa fannoo isaafis galata galchina. Maqaan Waaqayyoo bara baraan yeroo hundaa fi sa'a hundaatti ololaa jedhu haa galateeffamus. Yaa haadha keenya Maariyaam nagaan siif haa ta'u jechaa siif sagannaa. Si kadhannas bineensa maarraa kan nu oolchituuf sitti baqannaa. Haadha kee Haannaaf jedhii, abbaa kee Yaaqoobiif jedhii waldaa keenya irraa nuuf eebbisi. Kadhannaa deessuu Waaqaa giiftii keenya Dubroo Maariyaam. Lubbuun koo Waaqayyoon ni galateeffatti. Ayyaanni koos Waaqaa fi Fayyisaa kootti ni gammaddi. Qasomina tajaajiltuu isaa argeeroo kunoo har'aa jalqabee dhaloonni hunduu na galateeffatu. Inni dinqiiwwan gurguddoo naaf raawwateeroo maqaan isaas qulqulluudha. Warra isa sodaataniif dhiifamni isaa dhalootaa hanga dhalootaattidha. Irree isaatiin humna isaa mul'ise. Warreen yaada laphee isaaniitiin of tuulan bittimse. Warra abbaa irreessa teessoo isaanii irraa isaan salphise. Warra gaduuf qaban ol isaan kaase. Warra beelaan sarsuga isaa irraa isaan quubse. Sooressotas harka qullaa isaan hambise. Waadaa isaa abbootii keenya Abrahaamii fi sanyii isaaf bara baraaf gale yaadate Israa'el michuu isaa simate. Galanni Waaqayyoof, haadha isaa Dubroo Maariyaamiif, ulfaataa fannoo isaatiif hanga bara baraatti ta'u. Ameen.